ديم خلاص ديم ديمش ديم والله هررقي لكن ولا وانت بتشوف بتشوف ولتمني دي الاكرر موده اما كانت اوفا داج وشا ورب الكاب هررقي قال جل ارقي اچما بوكه دفجا سفتيتني نما مال غدي ديسه هررقي دا جولن هررقي اوف كبجا نتل ما نبات كوتي الناس نديم والله ادس فجاسه منا انت وشا قد وانا سين فكات سنو اكا جولي ارسيتي دبسا قرته مالك وانا اللي فكات ملا دوبا maal siifaa xabbas nure oltumte walmuwatte maal siifaa xabbas nure gowwaan hin dhalatinii dhalatus hin guddatinii jedha Oromoon. Waa malee hin jedhu barmaan guddoo warra durii kun. Dhugaan siniin jedha ofuma walitti garagaranii akka bineensaa yoo ol nyaatanii gaarummaa isaanii kan ammoo gara keenya miidiyaa irratti nuu fidu. Nu ijoollee irra kushiina madaamii keessatti guban. Dhugaan siniin jedha dhaloonni garamitti akka deemaa jiru hin beeku. Mee ammas viidiyoo tokko laallee walitti deebina. Isiin jechuudha. Deemteetumaan fiddee ulfa ofirraa baase shintireetii keessa ulfa ofirraa miicaa jiraatti ulfa ebelutu irraa baase jettee maqaa namaallee dhoftee miti abbaa ulfa narraa baase saniif ulfa kiyya ka shintireetii keessa miice sanillee jechuudha fiddeetii. Qaalluun kan ofii hin beektuu kan namaarraa addii jedhama. Arrabaa namatti haga dheeressan ani eenyu jedhanii odoof gaafatanii gaariidha. Shamarran maaliin akka nama arrabsituu fi akkamitti akka arraafamuu qabdus arraba san walii maraxachaati malee zim jettee akka nama argitetti namatti laxxafuun gaarii miti. Dhugaan sinitti ma wanti arrabni dhalchuu kormi dhalchuu jedha Oromoon. Jecha hin fayyanii uleen hin fayyuu jedhama. Inna jecha badaa namaan jechuu gaaf tokko tasa yoo namni walitti bu'ee jedhe gizee miira keessa galan jecha ittiin nama saniin arrabsan maal akka namaan jedhan ilaaluun baay'ee nama fayyada. Jechi badaadha. Dhugaan sinitti hima haphee ta'een namatti maxxana. Akka madaatitti nama keessa taa'a. Namni jecha badaa yoo sin jedhee si arrabse gaafa nama san argitu jecha san yaadatta. Garuu gaafa uleedhaan si rukutee madaa san immoo ni fayyita waan ta'eef nama sayyoo argite madaa sun hin jiru homaa sitti fakkaatu. Garuu immoo madaan jechaa madaan arraba badaadha sinin jedha. Mee ammas viidiyoo tokko laallee kan walitti deebinu ta'a. Mee ammas viidiyoo ammas ni maxxansu kana ilaalaa. Ilmi namaa karamitti akka deemaa jiru maal akka gochaa jiru hin beekamu. Ayyaanan sababeeffatanii haala kanaan qoosaa jiru. Ani garuu qoosaan kun na gaddisiise malee nan kofalchiifne. Viidiyoon kun gizee 2-3 natti deddeebi'ee dhufe. Garuu baay'een itti qaana'es baay'een itti saalfadhes. Maaliif saalfatte maaliif qaanofte jechuu dandeessu. Miidiyaa jechuun kan uummata hundaati. Garuu qoosaa waa hedduutti qoosanii jira. Garuu qoosanii gaasha maarka huni kabajamtootaa fi daawwattoota hordoftoota keenya nageenya kan jaalalaa fi kabajaa bakkaa fi lafa jirtan isiniif haa baay'atu. Anis obboleettiin keessan bakkaa fi lafa jirutti waaqayyoof galannaa ga'u nagaa fayyaa kootidha. Egaa akkuma viidiyoo kana qabadhee gara keessatti ni dhufe jechuudha. Viidiyoo kana keessatti namoonni hedduun waa hedduu hubattu waa hedduu barattu jedhee kana yaadu keessaa isa tokko jechuudha. Viidiyoo isa jalqabaa irratti akkuma jalqaba isiniif fiduu yaadetti jechuudha. Yeroo ammaa kana Arsii fi Harargee wal lolaa jiru jedhanii ijoolleen biyya ormaatitti xaarrachuuf dalagachuuf biyyaa baate wanti isaan hojjetanii waan baay'ee nama qaanachuu fi nama saalfachiisudha jechuudha. Maqaadhaan walitti Oromoodha ofii kan wal nyaatanii wal miidiyaa irratti gochoota hin taaneen wal agarsiisaa jiran isaan Oromoo jedhamanii maqaa dhaatan. Arsiinis Oromoodha, Harargeenis Oromoodha. Walumaa galatti immoo ilmi namaa nama Itoophiyaawidha. Hundi isaaniitu biyya baqaa keessa jiraatu. Biyya ormaa biyya alagaa keessa. Waan manaa baaniif dagatanii waan biyyaa baaniif dagatanii biyya ormaa keessatti wal nyaatu. Yeroo baay'ee wanti akkanaa kun ni deddeebi'a. Ganda gandaan jechuudha walitti dooluun gizee baay'ee ijoolleen hedduu wal
miidhanii jiru. Hoolaa arabaa eeguu dhiisanii gaala arabaa eeguu dhiisanii dalagaa maziraa arabaa keessa siraatan hojjetanii waan kaayyoo biyyaa baaniif galmaan gaanii biyyatti deebi'uu dhiisaniiti waa'ee qabsoo biyya ormaa keessatti ofumaa walitti garagaranii dhiinni tokko sabni tokko wal nyaachaa jira. Kun ani gara lachuunuu wanti nan balaleeffadha malee wanti deeggaru tokkollee hin jiru jechuudha. Garanas ta'ee gamis ta'ee ilmi namaa hundumtu tokkodha. Biyya lafaa kanarratti waaqayyo wal qixxee uume jechuudha. Sanirraan immoo saba tokko himachaa afaan tokko dubbachaa gaafa akka bineensatti wal nyaatanii kun nama qaanicha malee waan nama gammachiisu tokkollee hin jiru. Nuti kushiina madaamii keessatti waan akkana kana yoo arginu itti gaddina malee ittiin gammannu waan tokkollee isin hin jedha. Kanaafuu wanta gadhee fi wanta sururii akkanaa kana odoo ofirraa balleechitanii isiniin jechuun asumarra dhaamsa kootii kanarra hin bal'isu. Isa viidiyoo itti aanu kan lammaffaa immoo haati Faaxee fi Fatiyyaan samoona kana akka wal lolanii fi lola guddaarra akka jiran baay'een keessan ni beektu. Kan sanirra kan hafe arraba baay'ee bubbushaa ta'ee fi baay'ee gurra nama qabachiisudha kan isaan wal arrabsanii. Haati Faaxee illee keessa dabartee haadha ishee haadha Fatiyyaa kan duuteen jechuudha arrabsaa turte. Namni du'ee bakka dhugaa jira, namni jiru bakka dharaa jira jechuudha. Kanaafuu arrabni gubbaa kanarratti dubbatu santu haadha dharaati malee kan du'e suni ibidda seenee jannata seenee iddoo jiru isatu beeka deemee jira jechuudha. Kanaafuu nama du'e kaasanii nama arrabsuu keessattuu haadhan haati barandaa irratti dhalattee bakka feetetti dhalattee akka feete taate haadhan nama arrabsuun baay'ee ulfaata jechuudha. Ani waa kecha arraba kecha namni baay'ee lola jechuudha nama tokkoon namni intala haadha raahu malabbaa keetii jedhee jecha lamaan kanaan na arrabse diina kooti jechuudha. Maaliif abbaa kooti fi haadha koo maqaa dha'ee namni na arrabse diina kooti jecha saniin fayyadoo wanni fi eegalee nama sanitti hin siqu jechuudha. Alabalazaa anammoo jecha waan fedhe yoo na arrabse garuu jecha sagaagalummaati yoo na arrabsanis hin jaaladhu jechuudha. Innaa kana kecha haati Faaxee Fatiyaan immoo haadha Faaxee intala ulfa ofirraa baastu ebeluu jettee maqaa dhooftee arrabsite. Kunis immoo jecha badaadha. Walumaa galatti shamarran keenya aguma fedhes yoo ta'e yoo wal loltan akka tasaa yoo walitti buutan ofsa godhadhaadha. Arrabaan nama arrabsinaadha. Waaqayyoonis nama arrabsinaa jedha. Kanaafuu nama arrabsuun beekumsaa miti wallaalummaa jalatti ramadama. Biyya ormaa keessa taa'anii akkanatti wal arrabsuun laayivii irratti bananii uummata miidiyaa guutuu irratti wal arrabsu jechuun safuu guddaadha. Kanaafuu Oromoon safuu beekaa, safuu keechan ilaalladha, safuu keechan eeggadha. Namni maal nuun jedhe miti waaqni maal nuun jedha jedhaatii of baraasin hin jenna namoota gurguddaa akka nama gurguddaati. Inna arraba arrabsanii miidiyaa irratti beekamtii argachuu irraa jecha gaarii lama dubbatanii beekamtii dhabuun irra nama fayyada jechuudha. Kana fakkaata viidiyoon inni sadaffaan jechuudha. Sumarraa nan goolabaa viidiyoo sadaffaa lammaffaan jechuudha. Viidiyoo sadaffaa irratti yoo isin deebi'ee akkuma argitan sanitti jechuudha. Egaa kaa mucaa gadi garagarchanii akka nama foon muruutitti fakkeessanii jiru jechuudha. Kun jechuun maal mul'isa maal agarsiisa? Qoosaadhaafis baay'ee nama jibbisiisa, kolfaafis baay'ee nama jibbisiisa. Dhaloonni waan hojjetu wallaalee waan qoosu wallaalee maaliif miidiyaadha kun akkasumas immoo wanti irratti kolfamuu fi qoosamu kanaa miti. Maaliif nama gadi garagarchanii haala kanaan qoosuun Itoophiyaan nama nyaatti jettaniiti moo maaliif haala kanaan qoostu? Kuni baay'ee dhaloonni duubatti hafuudhaan kan ka'e sammuun isaa waan gaarii yaadurraa kan waa'ee gaarii yaaduu dhabuurraa kan ka'e waan gadhee yaadati gara miidiyaatitti fida jechuudha. Wanta gaarii wanta nama barsiisu guyyaa ayyaana hojii gaarummaa hiyyeessa gargaaruudhaan waan qabaniin gadi ba'uudhaan osoo waan akkasiitiin nu fiddan viidiyoo akkasii barbaadna malee viidiyoo akkanatti nama gadi garagarchanii akka fooniitti shurraabii namarraa gadi muranii kana jechuun immoo namaa fi waaqayyoon nama akka nyaatan osoo hin taane hoolaa qalanii lukkuu qalanii akka nyaatan eeyyame malee hoolaa miti namaa miti jechuudha. Kanaaf namoonni biyya biraa gizee haala kanaan argan tole Itoophiyaan nama qaltimoo jedhanii maqaan keenya durattuu hin tolu akkanattuu arabdoota biratti ofii keechanii ofumaa ol fixaa jirtu ofumaa ol ajjeesaa jirtu jedhanii. Kanaaf jechuudha sammuu ofii waan hin taane fi waan gadheedhaan guutanii waan gadhee gadi baasanii hojjechuu irraa waan gaarii hojjetanii dhalootaaf barumsa taasisuun baay'ee barbaachisaadha. Dhaloonni nu duuba dhufu maal nurraa barata? Dhalli keenya maal nurraa barata? Warri nu duuba jiru maal nurraa barata jenne viidiyoo barumsa qabu yoo ta'e malee viidiyoo akkanatti baay'ee jibbisiisa. Viidiyoo arrabsuu, viidiyoo safuu cabsee, viidiyoo
viidiyoo haala kana miidiyaa irratti gadi baasuun faayidaa qaba jedhee yaadu akka yaada mataa kootti. Kun yaada mataa kootii. Warroonni yaada dabalataa qabdan saanduqa koomentii jalatti barreessaa isiniin jechuun asumarraan affeerraa kootee egaan viidiyoo koommoo har'aaf asumarraan hangoolabaa turtii na wajjin gootaniif ulfaadhaa galatooma. Mana kana laayik sheer gochuudhaan nu jajjabeessaa isiniin jennaa. Baay'ee.